Magaalleen dacheen Oromiyaa addunyaaf biqilchite Xayyibaan sababa biyya ormaa gadi lakkistee biyyoo biyya isheetti mala taasisaa jirtuuf jecha sirni eebbaa Ustaaz Nuuruzzamaaniin adeemsifamaa jiraachuu ispoonsarri kabajaa Ummu Aliin eeruu naaf kennaniiti jiru. Xayyibaan baroota dheeraaf aayyoo fi abboo ishee fi firaa fi firoottan ishee arguuf jecha hedduu dheebochaa turuu ishee ispoonsarri kabajaa gaazexeessaa Muraad Sabah Ummu Aliin eeruu naaf kennaniiti jiru. Itti dabaluun hawwii yookiin gammachuun Xayyibaan harmee ishee arguuf taasiftu galmee seenaa UNESCO irratti galmaa'uu qaba jedhan. Xayyibaan nama haadhaa fi abbaa isheetiin dhaanamaa naamusaan guddifamteedha kan jedhu seenaan ishee, bakkoota hundatti amala gaarii fi hojiilee boonsaa dalaguudhaan beekamti jechuun galmee seenaa keessatti barreeffamteeti jirti. Itti dabaluun Xayyibaan sochii yookiin dandeettiin isheen markaza keessatti qabduu fi uumamaan qabdu haalaan nama ajaa'ibsiisa jedhan. Kana malees Xayyibaan nama abshaala namaa fi dhiirri kamuu ishee gowwoomsuu hin dandeenyedha jechuun ispoonsarri kabajaa Ummu Aliin eeruudhaaf kennaniiti jiru. Yeroo dhiironni barreeffamaa fi sagaleedhaan lubbuu too sin jaaladha, nyaanni gadi naaf hin taru, sagalee kee dhabuu hin barbaadu, hirribni na qabaa hin jiru, waanuma kee yaada, mataan koo yaada keetiin bowwaafataa jira, si jalaa huqqadhee jira jedhee yeroo dhiironni barreeffama akkanaatiin ishee gowwoomsuuf yaalanitti isheen immoo haleellaa cimaa bilookiidhaan rukutti jechuun icciitii ishee guyyaarraa saaxilameeti jira. Xayyibaan Namni natti bu'e nama gaaratti bu'e waan ta'eef nan tuqinaa tuqaan danda'u jechuun tuqamnaan waylaka jechuun sirna mormii yookiin dheekkamsa ishee dhageessisteeti jirti. Xayyibaa fi Ummu Aliin baroota dheeraaf jaalalaa fi naamusa kabaja waliif qabaachaa kan turanii fi Ummu Aliin yeroo ammaa kana deemsa ishee kanatti gadduun ishee ifoomeeti jira. Xayyibaan fuula FIB ishee irratti barreessiteen yoo nagayaa fi tasgabbii fayyaa qabaadhe Awurooppatti wal agarra jechuun walitti qoosaa turuu isaanii fuula FIB isaaniirraa argachuu danda'eeti jira. Xayyibaa fi Ummu Aliin yeroo gammachuu fi gaddaallee quba wal qabaachuun waa maraa waliin dhandhamaa turuu isaanii qulqulleeffadheeti jira. Ummu Aliin ergaa dabarfataniin nuti gaafa biyya ormaatii gallu namoonni baay'een nu simachuuf daandii akka cuftan nan beeka. Garuu warroonni ajnaba waliif taanu nu dhungachuu fi nutti maramuu, abaaboo nuuf kennuu, nu duuka saggaaruu fi kanneen kana fakkaatan irraa daddaffiin akka of qusattan jechuun ergaa hatantamaa kana dabarfataniiti jiru. Nuti gaazexeessitoonni kutaa magaalaa Adaamaatti rakkoo fi saamichi osoo ishee irra hin gahini gama biyya isheetti akka galtuuf waraana komaandoo fi kanneen kana fakkaatan kan isheen barbaadde ramaduufii ni dandeenya. Namoonni baay'een Allahu isaa Akbar. jiraniin xiyyaarri ishee yaabbattee deemtu hanga manaa ishee galchuu qaba jedhan. Ustaaz Nuuruzzamaan illee yaada kana nan jajjabeessa jedhaniiti jiru. Karaan isheen deemtu karaa dugda lokkoo isiif haa ta'u jenna. Xayyibaan ustaaza ishee baroota dheeraaf dadhabee fi iftoo tokko malee dawaa beekumsaa isheef kennaa turan Ustaaz Nuuruzzamaaniin jecha ittiin galatoomfadhu hin qabu galanni isaanii jannata haa ta'u jechuun bifa dubbii marartootiin haasawa ishee taasifteeti jirti. Itti dabaluun qondaaltota gurguddoo yookiin amiirtota markazaa kan ta'an sirritti galatoomfachuu barbaada erga jettee booda amaanaa isaan irra jiru akka gaariitti akka bayatan nan hawwa jechuun ergaa kana dabarfatteeti jirti. Ergaan kun Abu Sa'ad Oromiyaa dabalatee Alawiyaa, Ummu Afiifiif akka ta'e toora maarsariitii Markaza Daarul Hijraa irraa qulqulleeffadheeti jira. Oduu xumuraatiin Xayyibaan nama maqaan ishee Alawiyaa jedhamtu osoo hin galateeffatiin yoo hafe naaf qaanyiidha jetteeti jirti. Alawiyaan nama yeroo jalqabaatiif Xayyibaa gama markazaatti galchiteedha jechuun dhaadheffamaati jirti. Itti dabaluun Ummu Aliidhaan illee bakka jirtutti nagayaa fi buna hin dhabini jechuun barreessiteetiifii jirti. Amma kallattimaan gara oduu qoosaatti isin dabarseeti jira. Itoophiyaa keessa teessee icciitii Allahu janajjanuu jechuun Akbar. meeshaa malee waraanatti seenuudha jedhame. Dhiironni fuudha kan dhiifne durba jibbine osoo hin taane birrii dhabne jedhan. Biyya Itoophiyaa keessatti namaa miti rakkinnuu mataan isaatuu rakkachaa jira jedhame. Dhiirotaa fi sa'a sossobanii elmatu jechuun diinonni keenna nutti qoosaatii jiru. Erga aappiin Isnaapchaatii kalaqamee namni gurraachi dhabamee jira jedhame. Barattoonni kutaa Allahu baratan Akbar. keessatti sin jaaladha waliin jechuu sodaatanii dabtara herreegaa naaf kenni waliin jedhu jedhame. Nama har'a kee ilaalee si dhungatu caalaa nama borii kee ilaalee siif hubatu wayya jedhame. Dhiironni guyyaa kaleessaa ibsa baasaniin yoo nuti gaafii jaalalaa dubartootaaf dhiyeessinu ani madaa qabaa nuun jedhu jedhan. Maal adda waraanaa turan moo jechuun dhiironni itti qoosaniiti jiru. Bush geeffama. Kanaaf isiin karoorfattee du'aa illee kadhattee haga namni silaa dalagatullee daddalagattee hin quufamtu duniyaan osuma mootuu isiin na dalagi na dalagi na dalagi jettuun nafsiyyaa isii gadi qabdee maatii kee arguu qaba jettee hajaa isii galchitu yookaan maatii akka tasaa jalaa dhukkubaa yookaan yaaddee addaan turtee waa hedduu namni beektanii gala wallahi quufee dalagatee Geeffatee hin galu beeytani obboleeyyan kiyya. Maal jennaan obboleettii teenya xayyibaadhaan wallaahi rizqii biyya ambaatitti dalaydu san gaafa biyya galtellee Rabbiin san caalchise maa yaftahillaahu min rahmatin falaa mumsika lahaa jedha Rabbiin keenya. Rizqii bannaan Rabbiin Ameerikaa yoo jiraatte Itoophiyaa yoo jiraatte maal goota zaseemno Rabbi sitti banee jennaan. Eh? Aboo obboleettii teenya tokkoffaa irratti karaa nagahaa nuuf gali. Gammachuun nuuf gali. Ulfinnaan nuuf gali. Xayyaara kee ka ati yaabbattu ka nagayaa, ka milkii, ka gammachuu eh? Karaa akka ambiiti teenya Oromoon teenya jettu san karaa yookaan xayyaara duyda lukkoo Rabbi sii haa godhu. Daddaffimatti Rabbiin eh? Maatii keetii wal si haa agarsiisu. Deemsa kee keessatti gammachuu malee, teessuma kee keessatti gammachuu malee, ciisicha kee keessatti gammachuu malee, yaada kee keessatti gammachuu malee, yaaddoo, gadaddoo, cinqaa, shakkii waan garagaraatiin Rabbi wal sin agarsiisini. Ija akka malee Rabbi sirraa haa qabu yeroo galte keessatti. Obboleettii teenya biyya ormaa tariitii waggaa shanii gad malee waggaa shanii olii malee waggaa shanii gad hin teettu ijoolleen hedduu warri amma biyya ormaatii gaggalan kuni warra koontiraataa yoo ta'e malee. Maa yeroo maatii keetirraa yeroo dheeraadhaaf turtee jirta. Amala kee kakalee san jijjiirattee bakka kalee jirtu sanii kalee yoo salaata lash goote har'a gaafa galte kana bakka kalee sanii jijjiiramtee ibaadaa kee salaata salaattu qur'aana qara'uu salaata salaata jabeeffatuu uffannaa kee keessatti deemsa kee keessatti ilaalcha kee keessatti haasawa kee keessatti waa hedduu namni sirraa qayyabata sirraa ilaala. Wallaahi nama namni sababa isaatiin osoo hin qaraasin osoo hin barsiin sababa isaatiin nama namni achi ilaale irraa gorfamu jira beektan. Obboleettii teenya xayyiba galteetiin maatii keessanii miti ollaa keessanii miti gosa teessan ganda keessan guutuu ka fakkeenya taatu ka gorsa taatu ka sirraa waa hedduu muuxannoo hedduu ijoolleen shamarran hiriyyaan keetii ka kalee akka malitti deeman uffannaa keessatti ka hijaaba kalee hin kaawan ka hiqaaban hidhan guutuun isaanii sirratti ilaalanii ka fakkeenya siin godhatan. Rabbi si haa taasisu. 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 Uffannaa kee keessatti uffata bal'aa, uffata dheeraa, uffata akkasuma furdaa. Naa yoo dhageetti isin asoo jirti asoo hin jirtu yoo barbaachisaa ta'e. Ayyuwaa hin jirti hin jirti hin jirti. Akkasuma haasawa haasoytu keessatti wayita salaanni gahe sa'atii salaata san kabajjee wayita mootuu masjidni kaluu yoo ta'e masjidatti deemtee hiriyoota kee qabdii masjida geessitee qur'aana hurufa ahkaama salaataa akkasuma mootuu waan silaasitti ustaaza keetirraa baratte achi yoo dhayxe mootuu wallaahi nama yoo barsiifte ajrii guddaadha. Sababa guddaadha. Bakka diinaa Rabbii babal'iste bakka kalee amaanaa kalee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam.